Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti nagayaaf rahmanni Rabbii isinirraa haa jiraatu jecha. Arra ayata Qur'aanaa bareedaa tokkon fidee dhufe, na waliin tura. Rabbiin subhaanaa Qur'aana isaa kabajamaa suuraa Yaasiin ayaa 12ffaa keessatti "Innaa nahnu nuhyil mawtaa wa naktubu maa qaddamuu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin" je. Innaa nahnu nuhyil mawtaa, nuti nutumatu du'aa jiraachisaa je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wa naktubu maa qaddamuu, waan isaan hojjetanii dabarfatan cufa hin barreessinaaf je, duniyaa gubbatti waan isaan dalaganii dabarsan. Wa aathaarahum, faana isaaniitis, hambaa isaaniitis takka takkatti isaanii galmeeysinaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wa kulla shay'in, cufuma wahiituu, ahsaynaahu, galmeeysinee jirra, fi imaamin mubiin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kitaaba gartee ifa ba'aa ta'e san keeysatti galmeeysinee jirra jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Sunis lawxal mahfuuz jecha. Kanaan wal qabsiisee ulamaa'iin Islaamaa tafsiirii hedduu irratti kanna. Ibnu Kathiirilleen qawlii lama fideetiti. Wanni inni haasawe san wallaahi waan ajaa'ibaati, dhaggeeffadhaa sirritti. Maa qaddamuu jechuun waan isaan hojjetanii dabarfatan jechuudha. Waan isaan dalagan. Wa aathaarahum jechuun garuu faana isaanii faanni